Hayyee, baabaa kiyya, adeeroo kiyya, kaa iddoon dalaguu fi waan hin dalagu jiruun sitti agarsiisa. Bikkittiin keessa dalagu jiru bakka kanaa tana. Wallaahi kaa nyaata gosa adda addaatti dhiyeessinee jirraa jechuudha. Nyaanni kana fakkaata laali. Kun Hindiidha, agartaa? Sallim baaba aggeena baaba. بلاد موجود بابا حقنا عامي. مزباي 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 بابا مزباي، كلم كلم بابا مزباي. السلام عليكم بابا. بابا مزباي. بابا مصباي. ايوه، هذا عمي حقنا عمي. Ayyee, abbaa Misbaay, kanatti bakka kana tana keessa dalagu jirra. Bakka keekaatiin si geessa, mana keekaa jechuudha. Bakka keekaa, bakka keekatti nyaatanii. Kuni keeka jechuudha, keeka wanni hin dalagamee jiru. Ka saanatti dalagamee kuduraa fi muduraa, muuzii, burkutaana, inaba, kun inabaa jechuudha laal. Inaba, kuni tuffaa, kuni keekii saanaan dalagame, bifti isaa daabboo fakkaata. Kuni keekii, keeka. Akkuma argaa jirtu keekaa jechuudha kun. Kuni keekaa. Agartaa, keekaa asirratti nyaatanii jechuudha. Amma laal, isaan mana kana jiran laal, muuziqaa dhageessa. Mana kanatti muuziqaa dhageeffatu jira. Kuni mana nyaataati jechuudha. Yeroo nyaataa bakka tana dhufanii jechuudha. Ammas kuduraa biraatiin si agarsiisa. Kuduraa gama kuduraa biraa. Kuduraan biraatuun tanaa jechuudha, inni nyaadhama. Kana fakkaatti. Kun ammoo nyaanni kun tarratti kana keessa jira jechuudha. Asuma keessa jira. Ati anumaa wajjin lakkaa'e. Agartaa, agartaa. Nyaanni kun as keessatti argamaa jechuudha. Agartee.